Ashama akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha nageenyi naaf fayyadu isiniif haa baay'atu hunduma keessan dura jirtu akka jiraattan baga walitti dachaan illee viidiyoon dhufu jira har'a viidiyoo addaa tokko isinii godhe inni illee maal seetanii keessattuu immoo ni beektan nuti ijoolleen biyya ormaa kun wanta maal akka nyaannu maal akka goonu beeknudha isa kana baay'een jaaladha keessattuu yeroo maal isiniin jedhu wantoota akka dhuguu na barbaachisu akka nama waan ho'aa danfisatee dhugutti itti fayyadamaa ture jechuudha dhugaa dubbachuuf wanta kana jechuudha amma yogguun argu viidiyoo isaanii yogguun laalu maalirraa akka jedhamu akkamitti akka dhufe jechaa akka dhufe maal akka godhamu wayyaa qabraa isaati na ajaa'ibee dhugaa dubbachuuf. Aramiitu miti gurguradhee maal godhadhee maal bakka kanuma jira kanuma sammuun kee kanuma yaadaa galgala kanuma yoom akka gurgurattu maal akka gootu maal akka ittiin gootu eessa akka ittiin dhaqxu dubartii maal akka ittiin fuutu maal akka ittiin gootu ka'iin sin jedhe narra ka'e maali nagahuun gurri narra ka'e Viyeetii dhangaangeedhaan wal makee borganama fuudhan danda'a. Dubartiin lafaa dhiddeetti kanaaf halkaniif guyyaa as deddeebi'an kaayyoon qaban waan hin barbaaduun qaban waan hin mijeessuun qaban. Guyyaa meeqa waggaa meeqa dubartii deebi'ee guyyaa sana abaaruu kan jira bara. Maal abaarta? Nama akkasitti sararacha nama akkasitti rakkisuun argattu turte waan adda. Challenge meeqa si bas? Maal dabaluu fe'amu? Nagaa si yaadee jiru. Maalirraa yaadde? Deemi. Har'a maal gochuu dhufte? Amma sana hundumaa narratti hojjettee deemte. Maaliif kaartaa fuutee deemte? Kaartaa ishee paaspoortiin maal akka ta'uuf kan fuutee deemte? Na cabsite? Mana kana maal gochuu dhufte? Miilli korra. Waan ani dubbanneefi? Waan ani calliseefi? Mee garuu manni geessuun ilaaladhee waan isin jedheefi? Halkan kaatee astii narra deddeemtee na caccabsitee yeroo deemtu? Inni akkas dabbitu kun sirrii. Inni ila ciqqaanii si. Jira. Qonna ni badhafa. Ammoo maal gochuu dhufteen jedhe maal barbaacha dhufu maal narraa dubbista? Cheeks gochuus. Maal narraa cheek gootu? Si ilaalu. Maal narraa laal? Maana darbattaati. Maal narraa laaltaan jedhe? Ati takka takka. Qoy jira ati nazara fuutte hatu fuufte. Maaliif itoon hin rabu? Karaasaa jiru waa'ee indoomirraa. Indoomii waan irraa hojjetamu kunoo argitanii jirtan maal akka irraa dalagamu maal akka godhamu argitanii jirtan kunoo ija keessanii ni beektan. Amma yoo laaluu gaafa tokko silkima keessa galee yogguu laaluu viidiyoo isaa qaxxaleetumaan na bira dhufu viidiyoon jechuudha. Gurraa murraa akka keessattuu noodeelsi ka jedhu jechuudha. Wayi qadraa isaa raamoon akkamitti akka oomishamee akkamitti akka qilee bahee akkamitti akka dhiqamee akkamitti deemee akka moodeessii ta'u noodels isa jedhu sanuu keessattuu warri nyaatan indoomii noodels ka jedhu irratti keessattuu jechuudha. Indoomii hojjetamaa raamoo nyaannu ribiyaanii nyaannu amma nama daamii keessatti baay'inaan kan dhiyaatu ribiyaanii yoo ta'e ribiyaanii nyaannu waan akkana nyaannu akkas hin taanu jettan akkamitti nyaanne ka jedhu akkamitti nyaanne ka hojjetamuu isarraa god jedhan yoo laalu kana yoo duraa nyaadhe kana dura ijoolleen keenya namni kennaa keessattuu chiipsii wanni chiipsii kana kan nyaatamu chiipsii maal jedhu irratti dinnicharraa fakkaatee dinnicharraa dalagameerraa inatti fakkaata isa san irratti illee akka inni raammoo garagara irraa tolfame wantoota akkamii akka irraa tolfame kana agarsiisa ijoolleen baay'ee hin nyaannu jedhan maaf hin nyaannee jeenan ani hin beekne waan hin nyaanne maaliif hin nyaanne akkamitti hin nyaanne maal ta'e
jennaan bareedadha jennaan waan akkanarraa dalagamee an chiipsuma jedhamuun barbaannu jibbisiisee akkasii baay'ee ani keessan isin hubanne yogguun amma galee laalu eebanne isarraa dalagame kun raammoorraa dalagame warroonni keessattuu indoomii jaalattan nyaata dhiiftanii nyaanni keessan indoomii qofa ta'e raammoorra ani duraawuu hin jaaladhus hin nyaadhus yoo duraan nyaadhee jiraanis duraan anis nyaadhee jira hin sobu nyaadhee jira amma haala kanaan yogguu raammoo kana waliin isa argu nyaachuu dhiisati ijaanuu akka inni itti jibbisiisu jechuudha. Naa sururee isiniin jedha kunoo argitan kunoo raammoo kanarraa dalagamee yogguun isinii dhiyaatu mee ilaala warri indoomii malee nyaata hin nyaanne ganamaa galgala nyaanni keessan indoomii isinitti ta'e nyaata dhiistanii indoomii qofa jettanii nyaattan mee maal isinitti dhaga'ame haala kam isinitti dhaga'ame yogguu akka asirraa tarsan waan namni hin beekne jechuudha oguu miidiyaan akka dhufeetiin agarsiisu mee ilaala yaa rabbii mee maalirraa hubattan asirraa ani barnoota hedduu barate jechuudha waa baay'ee nyaanna raammoo uummanni nyaatsaanii yogguu inni nyaanni guyyaa inni dalage nuti homaa nyaannu qixxama gogaa fa'aa nyaannee oola jechuudha sababa kanaaf indoomii fa'aa godhannee nyaanna jechuudha indoomiin mataan isaa kan dalagame raammoorraa argitan yogguu raammoorraan dalagamee argu wayi maarri biyaan hin nyaanne reettu naan badee ribiyaanii maal hin nyaanne ree kan jedhu natti dhagahame jechuudha. Kanaaf sinjaa obboleen tiyyaa baay'ee rakkisaadha. Maal yogguu wanta nyaatte kana of duuba deemtee ilaaltee wanta irraa dalagamee yogguu ilaaltu waan adda addaa kanarraa yogguu waan dalagame ilaaltu kana dura nyaatte sin ajjeesu. Uummanni kun asitti raammoo hin nyaatu raammoo ijoolleen keenya dhiyeessu san nyaatanii bareedadhanii inni sun inumaa dabbasan dheeressaa hojjetan warri indoomii raammoo san nyaatanii fi akkasumas immoo ribiyaanii warri nyaatu dabbasallee ni tolchaa qaamallee ni tolchu jedhan dhugaa dubbachuuf dhugaadha moo soba jennaan atis nyaadhu hangam akka ta'e booddee nutti minaan jira maal jechuudha inumaan nyaadhee isinitti hima dhugaa nyaadhu akka hafa malee hin nyaadhu jedheen ifa gaafsan arge hin nyaanne lammata immoo waa baay'ee irraa hin tolfamti raammoo jechuudha argitanii jirtan nuti raammoo dhiisatii oomisha biyya keenya raammoon akkatti dalagaa qabdii dalagaa dalagdee hojjattee hojii hojjattee dhufti kun inni ilaala akkatti akkaataan haalli ishiin itti gabaa irratti dhiyaattu jechuudha akkuma amma aasaa fi qurxummii fi akkuma amma qurxummii fi wantoonni adda addaa bishaan keessaa magaalaa irratti dhiyaatan san akkas jechuudha. Raammoleen maaliidhaan akka horsiisan maaliidhaan akkasitti akka hammachiisan yogguun agartu dhaqee dhiqamee tolee deebi'ee yogguun akkasitti hidhamee haalli isaa akkaataan isaa akka inni itti gabaa irratti magaalaa irratti dhiyaatu ta'ee yogguun laaltu indoomii isaarraa dalagamee warri indoomii jaalatan. Indoomii jaalatan nyaadha. Anna cufe nyaadhu. Nan jaaladha maal godha. Waa'ee ishii qofa maal ta'e waanuma jaaladhuuf argaa. Ijoolleen keenya isa malee afaan isin hin seenu. Kanaaf isin jira isin irratti immoo galatoo waan na dhaggeeffattaniif egaa viidiyoon har'a isinii fide waa'ee indoomiiti. Indoomiin warra indoomii malee jettanii nyaata nyaachuun jaalanne isa malee raffistanii ganama galgala nyaattan. Kun kanarraa dalagamaa. Of duuboo deebistan isinii wayyaa an keessa jiru warri nyaatanitti rakkadhaadha waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa viidiyoo isinitti baay'isuu muraasuma filee baay'ee biyya keenyaaf nagaa nutis iddoo jirrutti lafa jirrutti nageenya nuuf haa baay'atu nagaan nu tura hanga viidiyoo biraatiin walitti dhufnaa jechuudha.